Harka fuunee akka jirtu kan daawwatu keenya kan daawwataa kun televezyiinii 5ti. Televezyiinii 5 irraa Axereeraa miidiyaa keenya jalqabnee jirra. Hamma xumuraatti nu faana taasisanii jenna. Axereeraa miidiyaa keenya isinitti himuudhaaf Boorumashii Abboo Maaqaasoo akkasumas Uudii Muusaadhaa istiidiyootti argamnee jira. Ogummaa kaameraa fi teeknikaatiin seenaa lammiidhaafis lammii Salamuun nu faana jiru. Hamma xumuraatti nu faana taasisanii jenna. Yeroo gaarii qabaadha. Boru ajandaalee keenyarra. Ajandaalee biyya keessaa qabnu keessaa yoo fudhannee ilaalle inni tokko beela gara kibba Oromiyaatti mudatee fi lubbuu namaallee baasee jira jedhamuu fi akkanuma lammoo gamamu kan qondaaltota mootummaatiin lakkii beelli lubbuu namaa baasee hin jiru jedhamee mormameen wal qabatee gabaasaaleen hedduu baasiranii akkanuma lammoo xiyyeeffannaa miidiyaalee biyya keessaa lahaa baatu iyyuu malee viidiyoowwan marsaa hawaasaa irratti baasiran dhugaa kana mirkaneessaati kasaan jiranii sarara waan qabannee dhiyaanni qabna. Gama kaaniin immoo hagayya fuula keenya duraa gaafa sagalee Keeniyaanis filannoo biyyaalessaa isii geggeessuuf deemti. Biyyi Keeniyaa tun biyyoota Afrikaa keessaa sirna filannoo geggeessituun haga tokko dimokiraasiin keessatti biyya calaqqisu jedhamee kan fudhataman keessaa isii tokkodha. Inni kun ammoo Ameerikaan ajjechaa hoogganaa Alqaayidaatiin milkaa'uusii addeesteetii kasiin jirtu isaan wal qabatee faayidaa maanii Ameerikaadhaaf argamsiisa ka jedhurra ajandaa qabanne keessa kakaafnu ta'a. Udii. Egaan ajandaa keenya ka guyyaa irraatiin hongee gaanfa Afrikaa biyyoota hedduu miidhaa jiruu fi sanarra dabree ammoo baargama foolii waraanaa Taayiwaan irra marmaaraa jirtu tan Ameerikaan benziiletti facaasaa jirtu bal'inaan kan laallu ta'a jechuudha. Eeyyee kabajamtoota daawwattoota keenya hamma xumuraatti faana taasisanii jenna. Akkuma jalqaba irratti kaasna Axereeraa miidiyaa keenyaan qabxiin jalqaba kaafnu kan hongeedha. Hongeen kun keessumaayyuu gaanfa Afrikaatti bara kana irra deddeebiin mul'ataati kan inni ture. Seenaa keessatti osoo hin beekamiin keessumaayyuu Oromiyaan badhaatu akkuma taatetti amma immoo faallaa kutaaleen Oromiyaa hedduun rakkoo kanaaf saaxilamaati kan isaan jiranii keessumaayyuu Gujii fi Baaleen keessatti rakkoo wal fakkaataa mudatee akka jirullee miidiyaalee hawaasaa irraati odeeffachuun fi ilaaluun ni danda'ama jechuudha. Hongeen kun kan yeroo darbee keessumaayyuu yeroo Booranatti mudatee akkasumas Harargee kutaalee garaagaraa keessatti mul'ataa tureen boodatti amma Keeniyaatti illee yeroo bal'atee mul'ataa tureen booda amma bifa haarawaan OA kan inni mul'ataa jirudha. Kanarratti gama qondaaltota mootummaatiin namni du'e hin jiru jechuudhaanis yeroo isaan ibsa kennan ilaalaati kan nuti turre gara hawaasaatiin ammoo namoota dhalattoota naannoo saniitiin ammoo dheekkamsi garaagaraa illee yeroo ka'ee fi dheekkamsi kun ammoo namni yeroo du'ee jirutti mootummaa waan kana irra dibaadhaan akka namni hin duunetti bira darbaara jechuudhaan kan inni dubbatamaa jiru jechuudha. Dheekkamsi kun babal'ateeti kan inni jiru jechuudha. Hawaasa naannoo dhalattoota naannoo kanaatiin jechuudha. Keessumaa rakkoon kun gara fuulduraatti babal'achuudhaan ammas uummata kanaaf dhaqqabuu fi uummata kanaaf birmachuun osoo danda'amutti ummanni kana keessa kun du'eera jedha kun ammoo hin duune jedha jallisaniitumaan jidduu kanatti ammoo ummanni miidhamaati kan inni jiru. Oromiyaan akka bara kanaatti keessumaa akka waggoota darban kana keessatti miidhamteetu hin jiru. Gama lixaa fudhattee waraanaadhaan gama kaanuu fudhattee beelaadhaan gama kaanuu fudhattee rakkoo gama garagaraatiin kan isheen sarbamaa jirtu mee kanarraatti haa dubbannu. Akkuma ajandaa keenya irra jalqaba kaasuuf yaalle rakkoon beelaa tun godinaalee akka Gujii, Booranaa fi Baalee keessatti mul'ataati kan inni jiru bara kana keessa. Keessayyuu hongeen naannoo sanii dhalateen jalqaba horii uummata harkaa fixee akka ture beekamaadha. Horiin uummata harkaan jiru. Gama kaaniin immoo sababa hanqina roobaatiin qonni gahaanillee adoo hin qotamin waggaa guutuu laakkayeeti kan inni jiru. Achirratti aansuun ammoo rakkoon nagayaa jiruun wal qabatee hawaas waan qabullee gabaa baasee yookiin immoo albuuda godinaalee sana keessatti argamu gargaaramuudhaan hojjetuuf illee akka rakkatu yeroo garagaraatti ibsataa turuun isaanii yaadatama. Waa'ee beelaa kanaan wal qabatee beelli sadarkuma idil addunyaattu duutii sababa beelaatiin wal qabatee ka'u addunyaanuu hin dhoffatte irra jireessaan biyyoonni gurguddatanii yoo biyyoonni hedduun isaaniitu beelaan namni du'e yennaa jedhan gabaasaaleen akkasii sun miidiyaadhaan hin bawanu dhossaa godhama. Sabab isaal nami dhibba tokko sababa rakkoo walitti bu'iinsa ta'uu danda'a, rakkoo namtolchee ta'uu danda'a, akkanumallee immoo balaa tasaa ta'uu danda'a yookiin rasaasaan ajjeefamuu danda'a. Nami dhibba tokko yennaa tokkotti balaa garaagaraatiin du'uu fi nami tokko immoo beelaan du'uun walirra xiyyeeffannoo argata sadarkaa idil addunyaatti jechuudha. Amma beelaan nami du'u jechuun akka malee akka hardi nimsiitti fudhatama addunyaatti irratti waan ta'eef qondaaltonni godina Gujii nami beelaan hin duune jechuudhaan yoo himatan warri kun immoo uummataa fi akkasumas immoo qondaaltonni
sadarkaa aanaa farra jiranii fi warri sadarkaa gandarra jiran dhugaatti namni du'uu isaanii mirkaneessaniiti kan isaan jiran keessaayyuu bulchaan godina Gujii aanaa Sabbaa Boruu jechuudha itti aanaan isaanii obbo Roobaa Baatee akkanumaan lammoo hoogganaan Busaa Gonofaa aanicha namni obbo Mukonna Hoxxeessaa jedhamu gaafa TV'n FIB torbee dabare keessa bilbilaan dubbisu akka jedhanitti namni du'uu quba qabna garuu waan inni du'een quba hin qabne jechuudhaan kan isaan dubbatanii itti aansuun immoo xalayaaleen garaagaraa eega hoogganaan godinachaa jechuudha obbo Taaddalaa Uddoon namni beelaan du'e hin jiru jedhanii isaan ifatti TV harka mootummaa jiruun baanii waakkataniin as waan san diffindi gochuudhaa fi viidiyoon nama maqaan isaa Dheekkamaa Elimaa jedhamu haati warra isaa beelaan jalaa du'u namni kun jiraataa godina Gujii aanaa Sabbaa Boruu ganda dirree saphansaati du'uu isaa mirkaneessaniiti kan isaan jiru jechuudha niitii yookiin haati warraatiyya beelaan jalaa wareegamte jirtu jechuudha inni isaan dubbatan viidiyootirraa arguu dandeenye jirra viidiyoon kun karaa keessaatiin nulle dhaqqabee kan inni jiru gama kaaniin immoo itti dabalataan hoogganaa yookiin immoo deetaan ministeera nagaa Itoophiyaa kan deetaa ministeera nagaa ta'anii ifuu isaaniitii yaaddoo nagaa himatan nuti dhugaa uummataatii fi dubbatu irratti argamna garuu dhugaa uummataa nuti dubbannuuf isaan ukkaamsuuf jecha sagaleetiin irra deddeebiidhaan ukkaamsaa jiru jechuudhaan caffee Oromiyaa maqaa dha'uudhaan yeroo isaan dubbatan dhageenyeeti kan jirru kanaan wal qabate lubbuun namoota 8 illee akka inni dabaree jiru sadarkaa mirkaneessuu hin danda'amutti maqaa isaanii akka kakaayyuutti barreessuudhaan mirkaneesseeti kan jiru jechuudha kun immoo gama hooggansaatti ennaa dhunni immoo hoogganoonni Oromiyaa keessa jiran kana dura gara waggoota 30tiif ergama TPLF nutti kennite raawwataati kan nuti turre malee dhugatti uummataaf hojjetaan turre jechuudhaan gadi banii ennaa isaan dubbatan sadarkaa olaanaatti iyyuu dhageenyeeti kan jirru kun immoo amma wanni kun sadarkaa godinaaleetti gadi buutee mootummaan naannoo Oromiyaa gubbaa ta'aa warri sadarkaa godinaarra jiran immoo nuti ergama Oromiyaarra nutti kennamu san raawwanna jedhanii uummata sobanii mootummaa Oromiyaatu maqaa isaanii balleessuudhaaf immoo saamicha gurmaa'insa garaagaraa raawwatanii waan dhugaan taane gabaasa dhugaan taane ennaa isaan dhiyeessan argama kan inni jiru jechuudha kanaan wal qabatee dheekkamsi garaagaraa ka'uu irratti argama jechuudha itti deebinaa udii gara keetti dhufaa keessumaayyuu hongeen kun babal'ateeti kan akkuma Boruun raati kaasee hawaasnis dheekkamsa irratti kan inni jiru namootiin baay'een illee fiilingii isaanii ilaalte dheekkamsa keessatti kan inni jiru jechuudha amma irra jireeshaan kan barbaachisu silaa namni du'ee yookiin hin duune jechuurra hawaasa kanaaf akkaataan deeggaruu danda'an irratti fuulleffachuun waan barbaachisaa ta'eeti kan inni mul'atudha kanas gochuun mudhataati hin jirume qabxilee irratti qabata bara 40 asitti hongeen kun akka gabaasaalee madda miidiyaa garaagaraa ibsaa jiranitti fi dhaabbileen gargaarsaa sadarkaa addunyaatti uummata gargaaruun beekaman akka ibsaa jiranitti hongeen gaanfa Afrikaa mudate kun kan jalqabaa akkaan hamaa jaameeti jira bu'uuruma kanaan beellada 1700 akka fite gabaasni Addis Standard ganamaan tana baase ni hima jechuudha beelladni akka gaanfa Afrikaatti beela baranaatiin hongee fi gogiinsa baranaa kutaalee gaanfa Afrikaa garaagaratti mudateen dhuman miliyoona 7 akka ta'e kanarra ka dabre immoo Itoophiyaa qofa keessa namni miliyoonni 8 beelaan akka malee miidhaa hamaadhaatii fi gargaarsa namoomaa yeroo hatattamaa akka barbaadu gabaasni amma beeniima bu'uuruma kanaan ammoo kutaalee gaanfa Afrikaa keessaa Keeniyaa Itoophiyaadhaa fi Soomaaliyaan bakka beelaan hedduu miidhamte gizee taatu gara biyya keenyatti yeroo dhufna ammoo naannoo Oromiyaatii fi naannoo Somaaleedhaati akka malee miidhame gogiinsa dhufe kanaani naannoon Affaarillee gam tokko miidhameetii jira ka Affaar waliin bu'iinsaanis waan jiruuf ka beelaa ka naannoo Oromiyaatii fi Somaaleetirraa adda kan taasisu jechuudha ka naannoo Affaar kana naannoo Oromiyaa keessaa ammoo Booranaa fi Gujii lixaa akkasumas ammoo Baalee Bahaatii fi Baalee gara biraatiin ammoo kutaaleen lixa biyyattiidha akkuma jirutti ta'e karaa Shawaa Bahaa kana Fantaalle keessas beelli hamaan akka jirutu dhaga'amaa ture kana dura dabre ammoo amma addatti haala qabatamaa jiruun godina Harargee Bahaatii fi godina Harargee Bahaa aanaalee gammoojjii isaa akkuma jirutti beelaan uummanni dhumaatu jira kunis ammoo bu'uura gabaasa ammaan tana jiruutiin aanaan gammoojjii miidhagaa tolaa aanaaleen akka Baabbilee aanaaleen akka aanaa Qumbiitii fi aanaan akka malkaa balloodhaafaan aanoleen gammoojjii jaaman Harargee Bahaa Cinaaqsan dabalatee aanonni gammoojjii hundi haala hamaa keessa jiranii Harargee lixaa gizee dhufna ammoo aanaa Burqaa Diintuutii fi aanaa Hawwii Guddinaa akkasumas aanaa Meessoo aanaa Bordoddee dabalatee ammoo aanaaleen bookeenis aanaa gammoojjiif keessaa qabu waan ta'eef guutuun isaanii beela hamaadhaatu naannoo sanitti bu'ee jira gogiinsi achitti bu'een beelladoonni isaanii qonnaan bulaa jalaa guutumatti dhumeeti jira qonnaan bulaa jalaa beellanni dhumuu qofa osoo hin ta'in
naannoo san gargaarsi namoomaa dhaqqabaan jiru uummanni beela keessa akka jiran mootummaan quban qabu bu'uura immoo ganamaan tana gabaasa biyya tokkoon dhaabbanni gargaarsaa tokko gara UNICEFin birrii raabsaa akka jiru bu'uuruma kanaan immoo naannoo Somaaleetiif abbaa warraa karaa nama 8,000 tilmaamuuf birrii raabseeti jira kan yeroo hatattamaatiif deeggarsa yeroo hatattamaatiif oolu ammoo naannoo Oromiyaa Harargee lixaatiif ammoo abbaa warraa 500 birrii raabsaa akka jirudha gabaasni jiru kun ammoo xiyyeeffannoon itti kenname akka mootummaatitti yoo kalaalu taate mootummaan biyya keenya akkuma jiru gaa biyyi wal waraansa keessa turte waraana xiyyeeffannoon adda kennamee deemaa jiru waraana biyya kana keessatti deemaa jiruufi malee guutumaan guututti lammii beelaan dhumaa jiru kanaaf xiyyeeffannoon hin kennamne sadarkaa mootummaatittis jechuudha kun akkuma jirutti ta'e ammoo iddoolee walitti bu'iinsii fi qe'ee fi qabeenya irraa buqqa'uun jirutti beelli kun babal'achaati jira jechuudha beela uumamaatii fi beela namtolcheetu jira beelli namtolcheen kan sababa waraanaa walii wajjin biyyi keessa jirtu kutaalee biyyaa garaagaraa itti uumamedha kun beela namtolchee kennu ka Affaar jiru ka naannolee biyyattii gara kaabaatittis mudatee jiru naannoo Amaaraa dabalatee namoonni qe'ee fi qabeenya irraa buqqa'an beelaati jiru akka Tigraay akkuma jirutti ta'e jechuudha kun beela namtolchee kennuuni beelli namtolcheen kun ammoo gara kutaa lixaa Oromiyaadhaa Wallaggaadhaa fi kara kibbaa kanas iddoo wal waraansi mootummaa fi hidhattoota jidduutti itti deemaa jiru garmalee babal'ateeti jira jechuudha uummanni rakkina akkaan hamaa keessa jira namoonni isaanii dirmatu jiru dhaabbileen NGO naannoo san deemuu waan sodaataniif gargaarsa malee qonnaan bulaan kumaataman qe'ee fi qabeenya isaanii irraa buqqa'ee akkuma beekamu Itoophiyaan sadarkuma addunyaatittu biyyoota buqqaatota keessaa qaban keessaa dursaati jirti waan ta'eef beelli naannoo sanitti garmalee hammaatee uummanni haala hamaa keessa jira kana ammoo aangoonni mootummaa beela kana warra mirkaneessee fi warri beelli hin jiru jee haalu warra aduu harkaan akka qabee ukkaamsee dhoksuu barbaaduu fi warra ammoo haqaaf qabsaa'aa jiran akka carraatti yoo fakkeenyaaf iddoo tokko deemtan yeroo ammaa kana keessatti maaltu argama lammiileen naannoo tokko irraati beelaan buqqaan kanatti argitu jechuudha hojiidhaaf illee yeroo fiildii bahu gaazexeessaan iddoo adda addaatti yoo deemtu ni argita waan kana ni ilaalta jechuudha ofuma hankeetiin ni argita jechuudha lammiileen fakkeenyaaf Baalee Baarraati buqqaanii godinaalee garaagaraa keessa faca'anii jiran hedduu isaanii ija kiyyaan argee jiran jechuudha yeroo bakka adda addaa deemaa turetti walumaa galatti maalidha amma hawaasni Oromiyaadha gammoojjii namatti maqaa dhofte Oodiin maqaa dhofte as biraa kan boruun kaasti baay'ee keessatti gammoojjii Oromiyaan jiru baay'ee keessatti hawaasni Oromoodha beelaaf yookiin ammoo sadarkaa beelaatiin hamaarra jira jechuun ni danda'ama jechuudha. Kutaaleen Oromiyaadha kanneen gammoojjii qaban baay'een isaanii beelaaf saaxilamanii akka jiran beekuun barbaachisaadha. Kana ammoo qaamoleen baay'een isaanii akka sadarkaa mootummaatti illee yeroo garaagaraatti fakkeenyaaf busaa gonofaa dhaabbanni yeroo caffeedhaan raggeetti jechuudha. Wantoota akkanaa kana sappoorti gochuudhaaf baankileen akkasumas NGO'n garaagaraa hawaasa kanneeniif birmachuudhaaf yeroo Boorana keessatti mudatee jalqabbii achii keessanitti deeggarsi guddaan yeroo roobaa wajjin wal qabatee mudatetti deeggarsi baay'een OET kan jiru ture jechuudha. Jidduu keessatti wanti kun laaffateeti kan dhufe. Amma sadarkaa amma Oromiyaa keessa jirtu kanatti namootiin public figure ta'anii illee dhimma kana irratti actively participate gochuu qaban. Actively irratti hirmaatanii uummata kana dhaqqabuu qaban jechuudha. Walumaa galatti hamma rakkoo kana keessaa bahanitti uummanni Oromoodhaa kutaa kun miilee kutaa kun akkasiin jiraachuun illee ni ulfaata. Sababbiin isaa wanti beelaa waan ulfaataadha. Fakkeenyaaf Gujii keessatti taateen ta'e jedhamu sun taatee mul'ate jedhame sun baay'ee tokko waan nama shook godhudha. Uummanni naannoo isaanii qabeenya qabuun albuuda qabuun waan qabuun sadarkaa guddaa irratti fayyadamuu kan danda'u. Iddoo biraas yoo fudhatte sadarkaa guddaadhaan uummata jireenya isaanii jijjiirachuu danda'udha. Oromiyaadhaa rakkoo akkanaa kanaaf yeroo saaxilamanitti namootiin dandeettii public ta'anii namootiin waa hojjechuu danda'an namootiin dhaabbilee NGO adda addaa keessa jiran uummata kanaaf birmachuu danda'u qaban jechuudha. Yeroo kanatti tumsa gama hundumaan dhufu uummata kanaaf dhaqqabsiisu uummata kana bira geessanii lubbuu isaanii oolchuudha malee dhimmi siyaasaatiif yookiin ammoo dhimmoota biraatiif jettee akkas ta'ee jira akkas jechuudhaan miti. Kan uummata kana barbaachisu illee yeroo ammaa kanatti uummata kanaaf waan isaan barbaadan san uummata kanaaf dhaqqabsiisanii uummata kana rakkoo keessaa baasutu solution malee agenda itti aanutti dabruudhaaf akka ta'utti dhaabbileen gargaarsaa sadarkaa idil addunyaatti jiranii fi ammas ammoo namoonni beekamtummaa qabanii fi jaarmaaleen hawaasaa keessaafuu kan ilmaan Oromoo bakka bu'an sadarkaa addunyaatti dhaabbilee garaagaraati jira. Dhaabbileen garaagaraa kun gara danda'an hundaan beela Oromiyaa buute kanaaf abaar kanaaf dirmachuudha qabanii afaan osoo hin ta'in akkuma sinkaachan akkuma udiin lachii kaasa akkuma tilla siikaacha wanni godhamuu qabu inni guddaan akka yaada furmaataatti godhamee dhuguma uummata kana
bakka bu'anii hoogganuuf yoo deeman taate hoogganoonni godina gujiitillee waan kana waakkachuuf yookiin immoo warra dibaadhaan irra dabaruu irra caalaa yoo danda'ametti rakkoo uummatarra geessan gadi baasanii himu. Isaan dhossuun isaaniif dhugaadha. Akka amma fakkeenyaaf bakka isaan jiran san otoo jiraanne tarii nuti lakkasuma gochuu dandeenya. Namni beelaan du'e jechuun dubbii akka malee fuula hantuuti. Addunyaa irratti xiyyeeffannoo itti kennama. Hooggansatti itti gaafatama. Maaniif namni beelaan du'e ka jedhamu qorannoon hin geggeeffama. Dhaabbileen idil addunyaa hedduun gara sanitti hin bobbaafaman waan ta'eef bor badii isaan tana dura hojjetaa turan jara baasanii seeraan itti gaafatamummaa isaanii hayaaf waan ta'eef haga tokko irra bubbulaniillee itti gaafatamummaa isaaniillee jalaa miliquudhaaf waakkachuu danda'u. Garuu immoo irra jireessaan uummata kanaa fi dhugaa dubbachuuf uummanni godina Gujii uummata hadha beelaan du'e jedhanuu silaa dubbatanuuf iyyuu miti. Uummata waan duutii hin qabaataa ta'ee fi uummata sooressa uummata dureessa jechuu ni dandeetti. Uummata san garuu sababa hooggansaati kan inni beela'e. Amma fakkeenyaaf gama mootummaatti wanni godhamuu qabu mootummaan qondaalota gara sanii ergee jiru yookiin bakka sanitti muudee jiru san itti gaafatamummaa isaanii hordofee bakka sanitti waan isaan godhan hordofuu danda'utu irra jiraata. Amma akka fakkeenyaatti wanni fudhatu kan adda baay'een bara hangoo irra turteetti gabaasa gara gandaara irratti dhufu qofa laaltii malee dhattee waan san irra biraan beeteen hubattu. Amma fakkeenyaaf xaa'oo namni tokko oomishee kuntaala duraan kuntaala 10 fakka galfatu waanuma xiqqoo facaase eega xaa'oo fayyadamuu eegale sababa itti fayyadama isaa hin beekneef kuntaala 10 dura argaturra deebi'ee ka'ee walakkaa kuntaalaa fa'a argate yeroo argatutti gabaasatti dhufu kuntaala 20 argate jedhanii itti himaa turan. Addaa'een gubbaa kana teettee adoo inni hin beekin biyya harkaa kuftee argite jechuudha. Kanaaf warri badhaadhinaa kullee wanni akkasii muudanne warra kana amanuu dhiisuu danda'utu irra jiraata. Keessaayyuu hogganoota sadarkaa godinaatii fi aanaaleetti jiran kana amanuu dhiisu. Amma gama godina Gujiitti wanni ka'aa jiru bulchoonni gandaa namni sababa beelaatiin du'e tokko lama jedhanii maqaa isaanii barreessanii yennaa isaan gara gandaa aanaatti erganii namoonni akkasii nu du'anii jiran nutti birmaadha qaba dabalataa kan nuun yeroo isaan jedhanitti nama to'atameefatu jira odeeffannoon jedhu nu dhaqqabaa jirti waan ta'eef gama kana mootummaan xiyyeeffannoo kennee warra kanatti tarkaanfii barbaachisaa ta'e fudhatu akka inni qabuu fi yoo danda'ame uummata godina Gujiitiif gargaarsa caalaa nagee akka isaaniif kennan. Uummatichi nagaa dhabee beela'e malee waan dhabee beela'e hin qabu. Nagaa dhoggan malee hongeellee duruu jirti. Hongeen waggaa 10tti waggaa 15tti mudata waan ta'eef uummaticha kamiidhaa jiru sababa nagaa dhogganii waggaa 4 duutiin qotannee hin bocanne uummanni kun rakkoo cimaa keessa jira. Dhalattoota godinichaas ta'ee warri gara biraa jiran Oromoon hundi isaanii gama kanaan birmatanii fi mootummaan illee akka nagaa uummata kanaatiif deebisee kennu waamicha adoo godhameerra hosiinatti fakkaata. Baay'ee bareeda. Qabxisaa ittaanutti kan nuti dabaru jechuudha. Kabajamtoota daawwattoota keenya qabxii keenya kan ittaanu waa'ee dhimma marii araaraa mootummaa federaalaatii fi TPLF gidduutti deemaati jirudha. Keessumayyuu dippiloomaatonni maqaa guddaatti qaban addunyaa irratti sadarkaa gurguddaatti lakkaa'aman yookiin immoo dhageettii guddaa qaban yeroo kana gara Tigraay Maqaleettis imaluudhaan qondaaltota naannoo sanii wajjinis mari'ataniiti kan isaan jiran jechuudha. Magaalaa Finfinneettis argamuudhaan akkasumas naannoo Baardaaritti illee qondaaltonni kunniin imaluudhaan biyya kana keessatti nageenya akka dhufuuf shoora isaanii baataati kan isaan jiranii dhimma kana wajjin wal qabsiisee gabaasaaleen garaagaraati kan inni bahaa jiru jechuudha. Dhugama biyyi kun nagaa argachuudhaaf keessumayyuu tasgabbii fi nageenyi biyya kanaa dhufuudhaaf adeemsi dippiloomaasii amma eegalame kun furmaata ni ta'a kan jedhullee ni ta'a moo hin ta'u kan jedhullee gaaffilee guddaa kaaseeti kan inni jiru keessumayyuu erga naannoo TPLF wajjin yookiin ammoo qondaaltota TPLF wajjin jarri kun dubbatanii achi as deebanii booda ibsa waloodhaas baasaniiti kan isaan jiranii ibsa waloo isaan baasan keessatti illee wantoonni bu'uuraalee jedhaman yookiin ammoo wantoonni bu'uuraalee barbaachisoo jedhaman naannoo Tigraayiitiif galuu akka qabu akkasumas ammoo xaa'oo irraati eegalee boba'aa irraati eegalee dhorkaawwan naannoo sanatti taasifaman akka kaafamuu qaban irratti kan isaan jala sararanii yookiin ammoo ibsa isaanii keessatti kan isaan kaasanii walumaa galatti gamtaa Afrikaatiin illee furmaanni kun argamuu akka qabu mootummaan Itoophiyaadhaallee itti amanaa akka ture illee gabaasni kun mul'iseeti kan inni jiru kana yoo ta'e ammoo pirezidaantiin Keeniyaadha kan yeroo ammaa kana aangoorraati ka'uuf deemaa jiran Uhuru Keeniyaataadha durfamuu akka qabutti kan TPLF ilaaltu gama Itoophiyaatiin ammoo Olusegun Obasanjoodha kan ergamaan addaa gaanfa Afrikaa gamtaa Afrikaa jechuudha isaan gahee kan akka baatanitti illee kan isaan kaasanidha guyyaa har'aallee biriifii kennaniiti kan isaan turan jechuudha guyyaa gaafa jimaataatti ibsa isaanii keessatti biriifii kennaniiti yookiin ammoo ibsa kennaniiti kan isaan jiran jechuudha haala waliigalaa irratti walumaa galatti qabxileen baay'een marii araaraatii wajjin kaafamaati kan isaan jiranii hudiisa. Mariin araaraa kun gaa TPLF fi mootummaa federaalaa ka 4 kiiloo as jiru jidduutti kan adeemsifama jedhamee eegamu bara dabree baroota dabran kana keessa biyyattiin akkuma waliigalatti waraana walii wajjin hamaa keessa turte
guyyaa gaafa guyyaa afurii 2020 eega lolli TPLF fi mootummaa federaalaa jidduutti dho'ee asitti biyyattiin gaagaama hangana hin jaamne gara humna namaatiinis namoota 100,000 lakkaa'amu lammii biyya kanaa eega galaafatee asitti qabeenya immoo doolaara Ameerikaa biliyoona hedduutti tilmaamamu biyyattiin dhabdeeti jirti. Kunis ammoo bu'uuraaleen misoomaa naannoo Tigraay keessa turan guutumaan guutuutti barbadaa'anii naannoo Amaaraa keessa ka turanis bu'uuraaleen misoomaatii fi warshaaleen gurguddaan biyyattiin tun qabdu hundi hojii ala ta'uudhaan biyyi kufaatii dinagdeetii fi sadarkaa hin eeggamne irra geesseeti jirti. Lola kanagaa lola waliin wajjin biyyi keessa seente kana fixuudhaaf gaa Ameerikaan ganama galgala fiigaa turtee jirti. Kanaaf jecha ammoo ergama addaa gaanfa Afrikaatti muudamtee bu'uuruma kanaan gaa dhiyeenya kana ergamaan addaa gaanfa Afrikaatti ergamaan addaa gamtaa Awurooppaatii fi gaanfa Afrikaatti ergamaa addaa Ameerikaa dabalatee ambaasaaddarri Xaaliyaanii fi ambaasaaddarri Kaanaadaadha gara Maqalee imaluudhaan simatamanii achitti walii wajjin marii araaraa kana haala ta'u irratti masara Finfinnee jiruu fi masara Maqalee jiru jidduudhatti araara buusuudhaa fi jarri ammallee ammoo jarri TPLF warra baaruuda foolii baaruudaatirraa fagaachuu hin dandeenye waan ta'eef jarattiin lola faarsaa waan jirtu fakkaatti haala qabatamaa amma biyya keessa jiruun jechuudha. Kanas ta'u san ammoo gareen kun erga Maqalee dhaqanii deebi'an booda mootummaan federaalaa gara gorsaa dhimma nageenya muummicha ministeeraa kate ambaasaadar Rudwaan Husseeniin ibsa baaseen komii irra kaase garee jila mootummoota jila mootummaa Ameerikaatii fi gamtaa Awurooppaa bakka bu'uun gamas deeme kanarratti komiin mootummaan Itoophiyaa kaase saayidii tokko qabatanii TPLF maddii guranii osoo araara tumsuu qabanii ulaagaalee araaraa TPLF lafa naqe qofarra deemaa naa dhufanii ka jawuni ka Rudwaan Hussein asbee mootummaa isaanii komate akka mootummaan jechaa jirutti marii araaraa kana ka dursuu qabu gamtaa Afrikaa qofaa jira mootummaan asaraa kiiloo jiru mootummaan TPLF kachi jiru ammoo marii araaraa kana ka dursuu qabu mootummaa Keeniyaa kan ammaan tana aangoo irraa ka'uudhaaf jiru kun filannoo booda haanu araarsuu ka jiru mootummaan Keeniyaadha wanni filateef TPLF mootummaan Keeniyaadha amma keessatti ergamtuu Ameerikaa ta'uudhaaf mootummaa gaanfa Afrikaa kana keessa fiigaa jiru waan ta'eef TPLF isa filattee jechuudha. Mootummaan federaalaa ammoo waan iccitii kana quba qabuuf jecha TPLF kan waliin araarsuu danda'u jarri kan tumsuu danda'an malee gamtaa Afrikaa qofaa jechuu kanas ta'u san garuu haala qabatamaa amma jiruun Geetaachoo Raddaa akka jedha addachaa jirutti akkuma aadaa isaanii sanitti yoo ulaagaaleen nuti lafa keenya kun hin guutamne gara waraanaatti akka waan deebi'uuf fedhii qabanii itti haasa'aa ture. Ibsa ammaan tana dhiyeenya kana miidiyaa kanneen illee wanni inni jechaa jiru yeroo torban tokkoon keenya keessatti mootummaa likkii galchuu ni dandeenya ka jiru ture jechuudha. Mootummaanis ammoo kana dura akkasuma jee lola kan itti seeneeti gaagaama guddaa kana jarri lameen kun obboleeyyan turan baay'ee duraan obboleeyyan lameen gaagaama wallola obboleeyyan lameen jidduutti uumame biyyattiin balaa guddaa keessa buute sadarkaa kanatti jechuudha. Erga biyyi kufte booda ammoo araaratti dhufanii araarri kun ammoo waan gaariidha. Garuu immoo poointii keenya booda rakkatti deebinu waraanni kaabaa akkamii waraana lixa Oromiyaatti adeemsifamaa jiruuf lubbuu lammiiwwan qaalii ilmaan Oromoo hedduu fixeerra gurra argatee waraana lixa Oromiyaatti adeemsifamaa jiru caala akkamiin gurra argate ka jiru gabaabinaan kalaadota ammaaf kan keessumayyuu akkuma kaaste gorsaan nageenya biyyaalessaa ambaasaadar Redwaan Hussein illee dippiloomaatota gama warra lixaa bira dhaqanii gaafa deebanii booda koomirratti akka qaban gama toora Tiwiitarii isaaniitiin kan isaan kaasanii walumaa galatti adeemsa amma deemaa jiru kanaan keessumayyuu dubbi himaan TPLF illee Geetaachoo Raddaadha dhimmoota akka Walqaayitii fi Eertiraa fa'aa hojii wal qabsiisanii illee bal'inaan akka dubbatan turtii sa'aatii 5 dippiloomaatotiin kunniin isaan wajjin Maqalee taasisan irratti akka itti fayyadamanii fi dhugaa jirtu isaaniif ibsuudhaaf akka yaalanidha. Opshiniin biraa yoo hin jiraanne ammoo Eertiraa illee Walqaayitii keessaa baasuudhaaf akkasumas ammoo lafa teennaa kan nuraa fudhatamte jedhaman deeffachuudhaaf opshinii biraa akka barbaadanii fi xalayaa muraasa eeggataa akka jiranitti kan isaan kaasanii lakkoofsi yeroo ammaa kana keessumayyuu lakkoofsaan bootteen agasii yookiin ammoo boba'aan agasii naannoo kana seeneera jedhanii lakkoofsaan nu himuu caalaa hojiiwwan biraarratti fokus gochuu akka qabanii jechuudhaanis wantoota garaagaraati kan inni kaasaatu ture. Walumaa galatti gama biraatiin amma adeemsi marii biyyaalessaa kana keessatti wantoonni bu'uuraalee gama mootummaa federaalaatiin kaa'aman jiru bu'uuraaleen gama kaan kaa'aman jiru. Inni kun ammoo yoo gama Keeniyaatti solutionii argatu jedhan ammoo filannoon Keeniyaadhaa geggeeffamuudhaaf guyyaa muraasatu kan inni hafe gaafa 9tti kan inni geggeeffamu jechuudha. Kanaaf maal ta'uu danda'a kan jedhu meebii fuuldura irratti bal'inaan hubachuuti kan nuti dandeenyu boruun isarraatti qabxii muraasa kaasa. Waa hedduu diin kaasee jira. Wanni guddoo nama irratti xiyyeeffannoo argate dippiloomaatonni kunniin warra jajjabaadha warra dhaabbilee gurguddaa
bakka bu'anii achi deeman waan ta'eef yeroo jalqabaatiif qondaaltota TPLF dhagganii waliin dubbatuun isaanii asillee immoo Finfinneelletti immoo hogganoota Itoophiyaa kana duratti deddeebi'anii dubbisaa turan san ayyamsiisanii magaalaa san galanii bahuun isaanii dubbiin gara kaabaa jirtu tun kanallee ta'e san furmaata argatuuf akka deemtu akeektoowwan garaagaraatti jira jechuudha. Amma fakkeenyaaf namoonni achi deeman sun namoota gurguddaa Maayik Haamer ergamaan addaa gaafa Afrikaa ka Ameerikaa kun ambaasaddarummaan hanga deddeebi'uu eegalee waan fooyyee warra kaanirra keessaa David Satterfield fi akkanuma immoo ka duraanii ambaasaddara duraan asitti ergame sanillee caalaa haga tokko waan hojjete hin qaba jedhame waan qabatamaan kaasuu danda'aman keessa tokko isa kana jechuudha. Hogganoota lamaanuu dubbisuun sun waan qabatamaan hojjetame keessa isa tokko jechuudha. Inni kun immoo ergamtu yookiin bakka buutuun addaa jechuudha ka gamtaa Awurooppaa Aneetee Weber gaafa achitti argamtu sun waan gama Awurooppaatiin jiru fakkeenyaaf warri Awurooppaa kun fi warri Ameerikaa kun hidhata walitti qaban waan ta'eef yeroo hedduu rakkoo jiru akka inni hubatamu gargaara. Akkanuma lammoo ergamtuun addaa gamtaa mootummoota addunyaa jechuudha Haannaa Teeter akkasumas ambaasaddarri Kanaadaa ka Itaaliitii fi kan United Kingdom achitti argamuun isaanii kuni haga tokko dubbiin tun akka nagaan furamtuu fi waan godhe qaqqabaa gama kaaniin immoo dhaabbanni Ameerikaa ka gargaarsa nama kennu USAID jechuudha boba'aa liitirii miiliyoona 2 ta'u Jibuutirra ka'ee gara Tigraayitti imaluuf qajeeluu jira jedhee Tiwiitara isaarratti barreessee jira. Faa'oon ammoo xaa'oon kuntaala 50 caalu gara Tigraayitti fe'amuu fi ka'ee jira ka jedhu akkanuma immoo Koreen dhimma duguggaa sanyii qoratu yookiin immoo Tigraay keessatti duguggaan sanyii raawwatee jira jedhanii ka dippiloomaatonni Tigraay himataa jiran saniin wal qabatee Koreen dhaabbata idil addunyaa gara sanitti imaluuf magaalaa Finfinnee galanii mootummaa Itoophiyaa akkaataa ittiin qorannoo san godhuu danda'an eeyyamsiisaatti kasaan jiranii kunniin walitti dabalamanii dhugaa jirtu baasuu fi haga tokko lolli kamuu ennaa jalqabee ka'ee akka dhumisaa nagaa ta'u kanarraa ragaan argamuu danda'a. Fakkeenyaaf namooti miira keessa galanii balleessuu fi ijjeesuu qofarratti xiyyeeffannoo kennanii turan sun dhumi lola kamiituu nagaa fi marii akka ta'e fakkeenyaaf ka du'aa jiru asii gamanallee ka du'e gamanallee ka du'e warruma hidhatanii fi haadholii dubartoota warra waraana keessatti hirmaatiin jedhameeti kakaafamu. Hogganooti gama lamaaniitu akkuma argitan warri gama Oromiyaa jiran yookiin immoo gama mootummaa Itoophiyaa jiran kiiloo afur keessa jiran fayyaaleeyyii kana warri gama TPLF maanguddoo dhumatti sanii alatti warri kun fayyaaleeyyii gadi baanii guyyaa guyyaan dhaadatan kana bu'aan waraanaa dhumi kana ta'uun adoo beekanu jechuudha. Oromiyaa keessatti ammallee lola labsanii itti fufanii jiran jechuudha. Oromiyaa keessatti guyyaa guyyaatti tarkaanfii shororkeessaa maqeenurra fudhatame jedhanii yennaa kaasaa deemanii lolli Oromiyaa keessa itti fufinsanii ardaa fi nagaa dhogganii ardaa nama dhibii nagoomsuu fi deemti jechuudha. Warri Oromiyaa hoogganaa jiranis ta'e warri Itoophiyaa hoogganaa jiran kun immoo xiyyeeffannaa akka argatuu fi qaamoleen Oromoo bakka buunee hojjanna jedhanis mootummaa naannoo Oromiyaas warri mootummaa naannoo Oromiyaa mormina jedhanillee dhiibbaa walirra godhanii lolli Oromiyaa keessaa lakka dhaabbatu nami isaanii dhaga'u hin jiru. Hagana kana ka TPLF hagana addunyaa irratti sadarkaa irratti beekamtii horatee jira waan ta'eef akka harree wal dhiitu ilkaa waliin ceesisa san dhiisanii ilmaan Oromoo dhumatiisa jiranii Oromoon nagaa dhabiisa jira akkuma dhaggeessan kan sababa beelama dhalatti tunillee wanni qofan ittiin fakkaatu waan sababa hongee qofan fakkaatu sababa namni daldalata wal dhoggee hojjeta wal dhoggee wal ijjeesaa wal hidhaa wal reebaa deeman kanaaf waan ta'eef namni tokko namni Oromoo Oromiyaa keessa du'aa jirtuu fi Amaaritti gaafatamu hin jiru Tigreen itti gaafatamu hin jiru akka duraatti dhaabbata santi kaabarraa ka'e akkas nu godhe dhaabbata santi baharraa ba'e akkas nu godhe eebeluu nu ergee jenna ergama eebeluu raawwataa turre wanni jedhanii sababa dhiyeessuu danda'an OPDO'n sababa gahaa dhiyeessitee jirti kana dura jechuudha. TPLF nu ergee TPLF kana godhaanu jedhee hin goone dhiifamu nu godhaa jedhanii deebanii uummata isaanii hoogganuutti gaafa isaan deemu malee dhiifama isin godhanii gaafa deebi'an amma duuba sababi dhiyeessuu hin danda'amu hin jiru namni isa adda qabulla hin jiru mootummaan Ameerikaallee xiyyeeffannoon Oromoof addatti kennu hin jiraatu. Gama biraatiin immoo gamtaan Awurooppaatillee hagga barbaade Oromoon kun iyyaa oola malee namni isaan dhaga'u hin jiru waan ta'eef xiyyeeffannoo saba isaaniitiif kennanii rakkoo Oromiyaa keessa jiru furmaata kennuutti akka deeman wal sakaaluuf wal hidhuu kana wal ajjeesuu kanarraa akka dhaabbatan lola Tigraay irraa hubachuu ni danda'ama ka jedhu as keessatti kaasuu barbaanna. Gama dhibiitiin immoo wanni ammas irra deebinee dubbatuu barbaannu hogganoonni sadarkaa godinaaleetti jiran dhuguma ergama kiiloo 4 baay'emoo yookiin immoo ergama caffee Oromiyaa irratti kenname raawwataa jiru moo ergama fedhii dhuunfaa isaanii garee maafiyaa jaarratanii uummata saamanii saamsisaa jiru itti gaafatamummaan hin jiru. Amma fakkeenyaaf yeroo waraanaatti mootummaan gubbaa jiru haga gadiitti dhaqqabuu hin danda'u. Xiyyeeffannoon mootummaa garee wal loluu san irratti
xiyyeeffatee ofirraa faccisuuf yaala waan ta'eef gareen tun immoo waa isii hojjetaa jirtu hin beekamu jechuudha. Fakkeenyaaf gaafa TPLF dhuftee walakkaa biyyaa keessa seentu mootummaan federaalaa aanga'oota hedduu itti gaafatamuu akka godhe aanga'oota hedduu isa jala akka waballeessan kana dura miidiyaan dubbatee ture waan ta'eef warri Oromiyaa keessa jiran sadarkaa gandaatti warri sadarkaa aanaatti warri jiran kun dhuguma itti gaafatama seeraan itti kenname kawaadaa heera mootummaa naannoo Oromiyaa irra jiru hojiitti hiikaa jiru moo ergama caffee Oromiyaa raawwataa jiru moo ergama warra kiiloo afur keessa jiru raawwataa jiru ka jedhu qorannoon gahaan godhame badii hogganoonni Oromiyaa keessatti geggeessaa jiran kanaaf mootummaan tarkaanfii hatattamaa akka fudhatu waamichi gama hundaan atoo dhiyaate uummata kanaaf tasgabbii fidanii gaariidha. Fakkeenyaaf namoota harkaaf luka hidhanii ajjeesan kana mootummaan Oromiyaa matumti isaatuyyuu quba qaba nama du'ee dhaggee ka'ee achiin duuba waakkatuuf fa'uuf maqaa yaa kana keessoo isaati ilaaluu kan inni qabu mootummaanii cimsee keessoo isaa ilaaluu qabaadha jechuudha. Akkuma amma araara kana fiduudhaaf gara kaama biyyattiitti araara kana fiduuf deemaa jiranii kutaalee Oromiyaa keessatti rakkoolee deemaa jiru. Kanaaf uummata Oromoo keessa jiru kana birmachuudhaaf hundi namaatu gahee mataa isaa baachuu akka qabudha. Qabxiin inni kaasee qabxii tokko xiqqeeshootti dabaluun barbaada. Maaliif humni waraanni amma Oromiyaa keessatti deemaa turee fi deemaa jiru ka kaaba biyyattiitii ol yoo ta'e malee kaaba biyyattiitii gadiin ta'uu sadarkaa idil addunyaatti dhageettii hawaasa addunyaa sababni itti argachuu dhabeef sababa xiyyeeffannoon guutuun hawaasa addunyaa sababa garaagaraa sababeeffachuudhaan ija isaanii guutuu kara kaaba biyyattiitti irra geessanii fi malee waraanni kutaalee Oromiyaa garaagaraa keessatti deemaa jiru haleellaan humna lafootii fi humna qilleensaatiin qonnaan bulaa nagaa keessatti hidhattoota naannoo Oromiyaa keessa socho'an sababa godhachuudhaan deemaa ture haleellaa kaaba Itoophiyaa irra geesse gadi miti jechuudha. Yoo dhugaadhaan maqaa kana qabaachuu baatte waraana kan uummata Oromootirraa dhaabanii qaama hidhatee Oromiyaa keessa jirus yoo uummata Oromootiif ka qabsaa'u taate qaamni hidhatee uummata Oromootiif hin qabsaa'aa jiru kunis afaan qawwee isaa isaan hundinuu lafa gad deebisanii karaa nagaatiin nageenya kaaba Itoophiyaatiif fiduudha deeman kana Oromiyaafis dursa fidanii gara kaabatti yoo deeman waan gaariidha ka joon qaba jechuudha. Qabxii bareedaadha. Galatoomii eegaa kabajamtoota daawwattoota keenya qabxii keenya isaa xumuraatti kan nuti dabarru ta'a jechuudha. Qabxiin keenya inni xumuraadha. Yeroo ammaa kana gaagama yookiin immoo muddama guddaan kan inni uumamee jiru Taayiwaanii wajjin wal qabateeti keessumaayyuu erga namni gameessi namni umriidhaan deeme rakkoo kanaaf sababa akka hin taanes jechuudhaanis miidiyaaleen baay'een akka qoosaatti itti kaasaati kan isaan jiranii. Neesi Peloosiin afyaayin Ameerikaadha jechuun mana marii Ameerikaadha. Isaan daawwiidhaaf kan isaan deeman Taayiwaanii. Taayiwaan erga gaanii booda Chaayinaan mufatteetti kan isheen jirtu. Sababbiin isaa Taiwan akka qaama ofitti ilaalaatti kan isheen jirtu jechuudha. Chaayinaan yeroo dheeraan booda wanti kun mudateeti kan inni jiru jechuudha. Guyyoota darban kana keessattan dooniiwwan waraanaa dabalatee misaayiloonni lakkoofsaan hedduu ta'anillee akka dhukaafamaa jiranitti illee kan inni gabaafamaatu jiru jechuudha. Kun ammoo akkuma tuttuqqiin xixiqqoo irraa eegalee Raashiyaa fi Yuukireen jidduutti mudachuudhaan Yuukireeniin akkasittan biyya san daaraa taasisee ammas yeroo ammaa kana jechuudha. Sa'aatii ammaa kanatti yoo fudhanne Taayiwaan biyyoota addunyaa kaawwan irraa adda citteetti jechuun ni danda'ama. Sababiin isaa waraanni Chaayinaadha kallattii hundumaanuu itti marseeti kan inni jiru jechuudha. Daandii xiyyaaraa irrattan biyyoonni baay'eenis biyyoonni kaawwanis naannoo kanattan akka hin balalline illee akeekkachiisallee akka kennitee jirtu maddeen oduu akka CBS faati gabaasaati kan isaan jiran jechuudha irra jireessaan. Gama biraattiin ammoo yeroo ammaa kana biyyoonni akka Jaapaanii fi Philips faati jechuudha. Biyyoonni ollaa Chaayinaa ta'anii fi gama Taayiwaanitti dhiyaatan kunniin Chaayinaa wajjin gaarreeffannaa biraa keessa seenuu kan isaan danda'an jechuudhaanis shakkiin baay'een ni jira. Keessumaayyuu iddoowwan daangaa kanneen Jaapaanii fi Chaayinaan yeroo garaagaraatti odoloota irratti wal shakkan jira galaana irratti jechuudha. Exclusive boundary isaan jedhamu yookiin ammoo exclusive economy iddoowwan jedhaman irratti xiyyeeffannoo guddaadhaan yeroo garaagaraatti kan isaan wal shakkan ni jiraata. Iddoowwan kana keessatti dooniin Chaayinaadha iddoo kana tuquu wajjin wal qabatee Jaapan illee Chaayinaa irrattan akeekkachiisa biraa kennu. Philips gama biraatiin ammoo nagargaara jechuudhaan Taayiwaanis waamicha akka godhaa jirtudha kan dubbatamaa jiru. Sababiin isaa Taayiwaan yeroo ammaa kana Ameerikaan jaartiin sun dhattee bakka san dubbistee yookiin ammoo dhattee magaalaa san tuttee deebitee jirti. Ergasii dhattee ammoo Chaayinaan dallantee jirti. Erga dallantee booda waan barbaaddu hundumaa fayyadamnee meeshaa waraanaa kennaa iddoo san keessatti seessuu dandeenyas kan isaan jedhanii. Inni biraa ammoo Chaayinaan Ameerikaan waraanni Ameerikaadha. Taayiwaan keessa illee akka jirudha maddeen kan mul'isan. Waraanni lakkoofsaan hedduu ta'e kanneen Ameerikaadha. Magaalaa Taayiwaan Tiipitti dhiyaatee hedduu naannoo san keessa akka jirudha. Walumaa galatti Chaayinaan yeroo ammaa kana meeshaa waraanaatiin yookiin ammoo dirooniiwwan adda addaa fayyadamuudhaan akkasumas meeshaa waraanaa gurguddootaan kanneen doonii adda addaa fayyadamuudhaan Taayiwaan marsitee akka jirtutti kan gabaafamaa jiru jechuudha.
Kanuma wal qabatee amma gabaasaaleen hedduun akka agarsiisaa jiranitti Ameerikaan rakkoo Yuukireen keessatti dhalatee fi sababa akkuma jedhamu san ammallee rakkoo Chaayinaan dhalatuuf deemuuf sababa ta'uuf deemte kan jedhu shakkiin miidiyaalee garaagaraa baatee kan jiru keessaayyuu BBC gabaasa bal'aa qabatee baheen eessarraa ka'ee fageenya Chaayinaarraa fagaattuun itti keeyate jechuudha. Maayila 100 gara kibba bahaa Chaayinaatiin fagaattee kan argamtu biyyi oddoola Chaayinaa taate tuni biyya ifi dandeetteetti ilaalti garuu ammoo Chaayinaan akka qaama isiitti kasii ilaaltu Ameerikaan immoo michooma addaa Tiwaan waliin horattee Tiwaanillee shaakala waraanaa hedduu taasisuudhaan aarsteeti kasiin jirtu jechuudha Chaayinaan immoo humna waan qabduuf lafti tun lafa qonni guddaan keessaa argamu akkanuma immoo lafa misoomaa fi badhaatu taate fakkeenyaaf Itoophiyaatti akka Oromiyaa kanatti kan ilaalamtu yoo ta'u illi gara saniitti deemu Chaayinaa biratti waan gaarii ta'ee hin fudhatamu keessaayyuu daawwannaa gameettiin siyaasaa waggaa 40 ol Ameerikaa keessatti dabarsite tun keessaayyuu White House keessatti waan hedduu dalagaa turte Nancy Pelosiin irra deddeebiidhaan bulchiinsa kooministii Chaayinaa murmuudhaan kasii maqaa qabdu gama dhibiitiin immoo Chaayinaan imala sii miilan amma goote kana akka dansaan jaalatanu Jaapaan Kooriyaa kaabaa akkasumas immoo Filipiins jechuudha biyyoota maqaa dhufte kun daangaa naannoo san jiru irratti yookiin bisaan qaxxaamuranii itti kasaan walitti dhufan biyyi ciccittuudha biyyi tuni kanumaan wal qabate Jaapaan keessaayyuu qoodama daangarratti Chaayinaa waliin wal dhabdee waan qabduuf shaakalii waraanaa Chaayinaan godhaa jirtu kana irraa mufii guddoo akka qabdudha kasiin ibsitu Ameerikaan fudhatamummaa isii kufaa dhufe keessaayyuu waggoota 20 duuba waraan isii eegaa Afgaanistaan keessa haala hin baramneen baay'een asitti fudhatamummaan isii addunyaa biratti qabdu diqqaataa dhufee jira keessaayyuu lolli isiin Taalibaan waliin waggoota 20 godhaa turte sun akkaataa addunyaan ittiin isii respecting gooniin keessaa baate waan ta'eef Taalibaan immoo nuti Chaayinaa lollee injifannee ariine kasiin jettu kana mirkaneessuuf immoo bulchiinsa Ashraf Gaanii hin diigna jedhanii kasaan turanii bulchiinsa Ashraf Gaaniillee diiganii masaraa mootummaa humnaan qabatanii mootummaa ta'uu isaanii irra deebiidhaan waggaa 20 duuba mirkaneeffatanii kasaan jiranii gama dhibiin immoo Asirratti sila wanta osoo gara wanta Ameerikaa keessatti hin fagaatin dura waan Taayiwaan irratti historical background Chaayinaa fi Taayiwaan qaama tokko turanii waan tokkoon kaasuu barbaada. Xumura waraana walii wajjin ka Chaayinaadha bara 1949 gaafa Mao Zedong namticha Chiangi Kichek jedhamu gara Taiwanitti baqachiise paartiin kooministii Chaayinaa bakka lama qoodame People Republic of China dhaa fi China Republic of China tti qoodame Republic of China ka baqatee Taiwan galee yoo ta'u People Republic of China ka Beijing itti hafe kana gareen kun gaafas irraa ka'ee wal gaarreenfachuu fi foolii waraanaa achirraa urgaa'uu eegalte achirraan osoo deemu Nancy Pelosi gaafa gama Taiwanitti amma dhuftu kun waggaa 37 booda muddama waraanaa Taiwanii fi Chaayinaa jidduu kamarsaa sadaffaa ta'uu danda'e jechuudha. Bu'uuruma kana muddamni waraanaa Chaayinaa fi Taiwan jidduu ture kamarsaa tokkoffaa ammoo bara 1954 tti kan ka'e yoo ta'u bara 1954 tti kan ka'e kun ammoo gareen Taiwan mandheeffattee fi Republic of China jaamtu tun odola isiidha akka qaama isiitti kalaaltu odola Kinimeenii fi wanta ammasuu jaamu yeroo dheeyxee humna waraana hedduu bobbaaftee achi qabattu Chaayinaan ammoo Beijing irraa weeraruudhaan odola san daaraa daakuu achumatti gootee jechuudha. Deebitee ammoo odola bareedaa tokko Yijingishaan kajaamu ni qabatte bara wal diddaan isaaniitiif waraanni lammaffaa hamaan ka isaan jidduutti ka'e ammoo bara 1958 yeroo ta'u Mao Zedong ammas lammaffaa lola kanaaf ka'umsatee inninis ammoo odola kana qulqulleessee guutumaan guutuu qaama isaa godhachuu barbaadeeti karoorri isaa kan ture garuu hin milkoonee fi lola hamaa labsee dhumichi lammii hedduun wanta jeep Republic of China wanta mandheeffate Taiwan mandheeffate kanarra dhiibbaa guddaa geessisuu hin dandeenye harki Ameerikaatii fi hawaasa idil addunyaa Ameerikaa faana hiriiruudhaan warri ardii Awurooppaatis waan dhiibbaa dippiloomaasii geessisaa turaniif akkuma qaama Chaayinaadhaatti Taiwan tanaaf beekamtummaa kennanii fi gara gamtaa mootummoota dhaabbata mootummoota gamtoomaniitiinis beekamtii kennanii fi Chaayinaan saniin tasgabbootee teessee kunis haa ta'u san garuu immoo Nancy Pelosiin afaan yaa'ii mana marii Ameerikaa gaafa waggaa 37 booda deebitee gara Taiwan dhufte ammoo ka'umsa muddama waraana Chaayinaadhaatii fi Taiwan marsaa sadaffaadhaaf bu'uura ta'uu isaatiin kaasuu barbaada. Yaa tolee egaa kabajamtoota daawwattoota keenya keessumaayyuu ajandaa kana irratti qabxiiwwan baay'een akka jiran abdiin qaba. Diqqoo itti dabaluudhaaf waa'ee wanni sanii wal qabatee ajandaa torbee kana ture keessaa akka odeeffannootti kenninu malee kan biraan dabarre Alqaayidaan eega haleellaa bara 2001 as jechuudha keessaayyuu 9/11 duuba jechuudha. Hoogganaa Alqaayidaa egaa Osaamaa Bin Laden ijjeetteen duuba ammallee Aymaan Alzaawirii ejjiisuu si addeesteeti kasiin jirtu.
kanumaan wal qabatee mana hidhaa keessaa miliqee kaduree Khalid Sheikh Muhammad illee eessa akka jiruu fi barbada cimaa akka jirtu Ameerikaan adda isaatti akkasiin jirtu kanaan fudhatamummaa Ameerikaa hangafa jenne sun sadarkaa kanatti gad bu'uusaa hordofee biyyoota ollaarraa deddeemteeti kasiin humna biyyoota ciccimoo laaluuf kasi amma fakkeenyaaf waraana Yukireenitiin humna Raashaa hubachuudhaaf kagoote ta'uusaa xiinxaltoonni hin kaasanii ammas humna Chaayinaa sodaattu san ittiin baruudhaaf immoo haleellaan dhiiga waraanaa gama Taayiwaan kana barbaadaa akka jirtu irra deddeebiidhaan himamaa jira nagatti nu dhamuu dandeetta. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya TV5 irraa Atireeraa Miidiyaa isin biraan gaatu ture xumureetti jirra. Atireeraa Miidiyaa isinitti himuudhaan Udii Musaadha akkasumas Abboo Maqaasoo akkasumas Boruu Mashiidhaa istiidiyootti argamuudhaan isinitti himaa turee jirra. Ogummaa kaameraa fi teeknikaatiin Seenaa Lammii fi Lammii Salamuun nu biraan turaniitii jira jechuudha. Qophiileen TV5 afaan itti fufu yeroo gaarii qabaadha.